Jiruu tana darajaa ol baatee gallaaluu yoo barbaadde dirqama ol ol ba'uu qabdaami. Akkasuma ogguunii fi jiruu tana keessatti jiruun si ulfaatti ol bahu jirtaa beeke guyyaa takka gallaalta. Motivational speaker. Hayya. Abo amma gisee kore kamittiin gabboo? Awo ati jiruu si kara hise ani. Na qabi yaa. Na qabi. Abo. Huuy. Akkami gabbuun amma wal kana hibuu jira. Horuu ni qorta akkami buunaadhaan. Wallaahi. Mee kami bu'ame? Akkami gabbuutame amma? Ifumaaf gabbuuta? Gadi gadi jireenya kana bakka hunda seenanii ilaaluun gaarii. Amma ana ajaa'ibiraatiif hin dhufee garuu goonni nama asirra jiraatu ijoollee xixiqqoo haadha ilmaanii ilmaan si argattee kuduraa bitee dhufeef amma mucaa reefu xiqqaan sana. Guyyatti torba gujaa akkana gabbuunee ol baanaa jette haati. Karaa akkana fakkaatu asii ol ni hin deemne as gubbaa jiraatan. Guyyatti torba dhagaa akkanaa kana gaara akkanaa kanarra jiraachuun namni hin beekne ni kufaa jette. Karaa akkanaa kanarra jiraachuun ati khalafa diriirtuurra rabbi si jiraachise. Makiinaan bobbaatee galtu alhamdulillah galata rabbii galfadhu. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها يا ربي. قالت ربي ننقل شوية اللين دنديسو لئن شكرتم لأزيدنكم جاء يويس نقلتي فتن سنيفين إذا جاء ربي سبحانه وتعالى دنديتين قالت قلفت شولا إتي قد خيس جرا والله وربي سيخنت قالت قلفت جولتي تقوتك المان خي ما فكينيا مچان قالت خي بيخي أباخي ينلفاتي سنجيها التي ينلفاتي سنجتي galata galfattuu fi ilmoon tan si biratti akkaa miti. Ilmoon galata beektu atilleen irra laffaata. Ilmoon tun galata tiyya beektii. Mucaan kun galata tiyya takka mucaan tun galata tiyya beektii irra laffaata. Guu ati galata rabbii beekte ni'maa rabbiin sii kenne waan rabbiin sirraa taa'uun oguu beektee galata galfatte akkam takka tola hangam takka tola. Sheetii tokko maal jaanii beektan asumaan isin hidhaama. Oguuniif du'aa kadhattan jaa. Yaa rabbi kas naa tahi akkana naa tahi jettanii kadhachuurra jaa. ربي إني أسألك صبرا على ما لم أحط به خبرا أجيد وأقرب جا. يا ربي ونين زخردو وانين هم بين خيستي أبسنا خني فكينيا فصو ربين أدقاسي ختبي جروف هذا دلقاتي تلتو تكان سرا خايا أدقاتا تكامو فياد وكوبا بدات وكوفا سرا خايا ماتي أبو بلا دادا تسلا سر جرت ربي سرا خايا ati waan sanii nagarreef teesseeti amarrar teesseeti cinqee rabbitti himatu osoo rabbii waan rabbi sirraa kaaye osoo beekte galata galfachuu dandeessuuti ogguunii fi waan sirraa irratti qofa haasofte akkam saniif yaa rabbi obsa naa kennii waan beekumsi kiyya keessatti hin jirretti jaanii du'aa godhachuun tanaaf gaarii yeroo hedduu takka guffa tanaan si dhufte haa ta'u ogguu wanni takka si qunnamte obsa kadhachuu gaarii yaa rabbi obsa naa kennii wanni kun yeroo xiqqoo ta'uu danda'a takka ammoo waan ati narraa keesse narraa qabdee turre guddaa ta'uu danda'a ammoo haalan jabaate kan ammoo obsa naa kan jaanii du'aa godhachuun gaarii garuu immoo viidiyoon xiyyaara tanaa miti dhaamsa dubbii jabduu takkaan qabadhee isinii dhufe hojii tura. Magaalaa Dirree Dhawaa tana keessa magaalaan tun hedduu bal'oo gamaraanis achi bal'oo hangana agarruu kana qofaa miti gandi achi duubatti safee jira karaa malkaa Dirree Dhawaa tana keessa nama miiliyoona dhiyaatutu as keessa jiraata. Nama as keessa jiraatu keessa parsantiin hangii guddaan 70 oli naannoo 80 naannoo 70 nama shahaadaa rabbii qabu nama rabbitti amanu alhamdulillah. Nama hanga san keessa ammoo parsantiin 70 wanni dhiyaatu ammas harka qalleeyyiidha. Nama boru maaliin nyaadha jechaa jiraatu parsantiin guddaan magaalaa Dirree Dhawaa tana keessa parsantiin hanga takka namni jireenya bareedaa jiraachuu jiru. Alhamdulillah hangasumaahu Namni garagalee ilaalu hin jiru. Namuu jiruu isaa jiraata malee, amma warra gaara kana keessa jiraatu, warra naannawa kana jiru, akkana parsantiin guddaan naannawa kanaafaan warra booru maaliin nyaadhaa jechaa arra nyaatu. Yeroo gari gizee akka soommanni dhufee haadha rakkattee soommana kana hoo ibaadaan godhamoo gabbaheetiin ilmaan kiyyaaf biddeena barbaada jettu haadha hedduu jira. Haadha yatiima guddistu, haadha ilmaan abbaan dhukkubsatu guddistu, haadha ilmaan abbaan dhiisee biraa deemu guddistu, haadha ilmaan abbaan haadha hiikee takka ammoo haadha biraa fuudhee jireenya kophaa jiraattu guddistu hedduu takkaa jira. Haadholii rakkatan, haadholii rakkina isaanii haaliqni tokkichaan qoftiin beeku hedduu takkaa jira magaalaa Dirree Dhawaa tana keessa. Akkasuma abboottii haati biraa duutee ilmaan kophaa guddisan, abboottii gurguddoo ilmaan irratti hafan, soommana kana warreen shaayiidhaan furee shaayii hiraaba godhatu hedduu tokkotu jira. Illaa Rabbi tokkicha malee nama isaan quban qabne jechuudha. Oguu Ramadaanni dhufe nuti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti maal jedha? Yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa'a min at-ta'affufi jedha. Gizee warra kanaa kanarraa dubbatu. Warra durummaa Rabbiin durummaa qalbiidhaa kanneef osoo keessi isaanii duwwaadha. Osoo deeraan isaanii duwwaadha, qalbiin isaanii ammoo guutu subhaanahu wa ta'ala. Rabbi isaanitti imaana guutuu qaban, abdii guutuu qaban Rabbi irraa. Namni isaan hin beekne durummaa isaan namarraa qabanirraa waan qabaatan itti fakkaata. Garuu ammoo isaan uffata isaaniitiin nagee qaba malee wanni nyaatan mana hin jirtu. Fuula suuraa isaaniitiin nagee qaba malee wanni boru nyaatan mana keessa hin jirtu. Subhaanallah. Warra akkanaa kanaatu magaalaa Dirree Dhawaa tana keessa hedduutu jira. Amma Ramadaanaaf guyyaa muraasaaf namni obboleeyyan keessan, haadholii teessan, abboolii teessan, ilmaan keessan soommana bira dhaabbattanii fursiistanii hiraaba nyaachistanii kheyrii dalagachuu barbaaddan. Amma yeroo inni itti rakkatanii miti, akkamittiin qabeenya kiyya kana kannee akkamittiin amanaa zamanni jaanafee jira. Maaliif jennaan, dhaabbata seera qabeessa, karaa seera qabeessaan dhaabbata gargaarsaaf dhaabbate. Dhaabbata kana bira dhaabbadha. Dhaabbanni kun kheyrii waliin haa daleynu. Isin qabeenyaan, nuti humna teenyaan jee dhufe. Viidiyoolee Shedoof Akiraan gargaarsa daleyde waggaa dabreef majlisa Dirree Dhawaa wajji wal ta'uudhaan viidiyoolee isinin garsiisan ilaaltan insha Allah. Haadholii magaalaa Dirree Dhawaa tana keessa rakkachaa jiran, abboolii magaalaa Dirree Dhawaa tana keessa rakkachaa jiran, bakka jirtu, bakka manaati osoo gadi hin baane maallaqa of ergitee bira dhaabbachuu dandeessa. Rabbiin kheyrii zamana kana hedduu laaffisee jira abbaa itti fayyadameef. Saniif obboleeyyan keenya, wanni isin jechuu barbaadu, akkuman bal'isee haasa'e kanatti, Ramadaana kana akkuma ofii keenyaaf waan adda addaa qopheeffannee umuraa goonaa, maal goonaa, akkas taanaa jennee qabeenya gurguddaa qopheessinetti, qabeenya sanirraa baasuu danda'uu qabna obboleeyyan. Rabbiin Qur'aana keessatti waa'ee sadaqaadhaa, waa'ee kannaadhaa deddeebii deddeebiin hedduu dubbatee jira. Ol galfatan jeenii warra haala kana mijeessee duniyaa akiraa isaanii Rabbi haa tolchuuf. Qopheessa warra biyya alaa jiran, warra biyya tana keessa jiran hunda du'aayin tun isin haa dhaqqabu. Amiin. Waan qabdaniin ammaas akka isaan cinaa dhaabbataniin jechuu barbaada. Kanaafuu egaa bikka baastanitti Rabbiin isinii haa guutu.